Allahu Akbar hin harkanne hin harkanne yaali takka carraa takka siin harkanne. Habiibi salawaanni keeti rahmanni sirra haa jiraatu lubbuun too sin wal arkuu feeti gammachuu naa fidde karaa kee deemnaani. Baga gartee jala bultii yookiin iida Iid al Adahaa bara akka hijiraatti 1443ffaa isiniin gahe bakkuma jirtanitti iida kabajaa. Kararra naanna'u asrii siin salaatu makriibni siraa wayii as jalaa qabaa goda seene seeneewu. Guyyaan jahan kun ibaadaa sin qabu guyyaan ja'an kun Allahu akbarii sin qabu guyyaan jahan kun ammas Munkaraataa qofa. ka munkaraataa qofa. Ka hinnaa hidhatus hinnaa hidhataa bulaa ka martuu dhahatus torbee kana keessa akkaataa itti shaggooyyee kana dha'u jechuun manaas eessuma namaan loluu fi adeera namaan lolu jalaa illee akka itti fagaataa ture. Siistamii hedduu ture jechuudha. Kuni jechuun Valentine's Day haala hin beekamneen shaa'ira diin kana gara shaa'ira Yahuudatti Deebisaa deemu. deebifame jecha. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد kabajamtoota fi daawwattoota miidiyaa Ibaadu Rahmaan jirra jirtu bakka jirtanitti Eid Mubarak kullu aamin wa antum bikhayr baga Rabbiin Eidul Adha kan waggaa 1443 isinin gahe bakka jirtanitti iida gammachuu iida jaalalaa iida tokkummaa fi iida bilisummaa Rabbi isin haa taasisu jecha arraan tana insha Allahu ta'ala akkuma agartanitti ulamoota keenyaa wajjin shabaaba keenyaa wajjin durataa ibaadu miidiyaa durataa garee keenya Ibaadu Rahmaan wajjin namoota hedduudhaa wajjin tatteenyee arraan tana iida akkuma isin agartaa agaraa jirtanii dabarsaa jirra. Akkasumatti insha Allah qophiilee garaagaraa kan akka nashiidaa kan akka gaaffii deebii qophiilee hedduu qabna. Kallattumaanuu akka nu wajjin turtan akka nu hordoftan akka waa hedduu nurraa barattan akka iida nu wajjin gootan bakka teessanii isin jecha gama sagantaa keenyaatti achi dabarra insha Allahu ta'ala. Durarratti waamicha keenya ulamaa'onni keenya waamicha keenya owwaattanii nu hayyama nu hayyamamuu taatanii asitti nu argamuu keessaniif ulfaadhaa onni irraa isin galateeffanna rabbi isin haa kabaju akka nu kabajetti isin jenna insha Allah. Kallattumaan gama sagantaatti achi dabaruun duratti du'aa'ii xiqqoo takka fudhanna sheekh keenya guddaa sheekh Sharafuddin irraa du'aa'ii xiqqoo takka fudhanneeti gama sagantaatti achi tarkaanfanna sagantaa isaa kan nuun duratti du'aa'ii takka sheekha du'aa'ii takkaan akka nu eegaltan insha Allah bismillah تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم يا ربي لك الحمد على كل نعمة أنعمت علينا ظاهرة وباطنة يا رب العالمين يا ربي لك الحمد على كل نعمة أنعمت علينا ظاهرة وباطنة يا رب العالمين لك الحمد على هذه النعمة يا رب العالمين لك الحمد على يا رب يا الله على هذه النعمة التي أنعمت علينا يا رب العالمين يسر لنا كل أمور الدنيا والآخرة فإن تيسير الأمور عليك يسير يا رب يسر ولا تعسر يا رب لك الحمد على كل نعمة يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم يا رب اجعلنا من أهلها من أهل هذا الأشهر الحرم يا رب العالمين اللهم يا رب أعيد علينا سنينا بعد سنين وأعواما بعد أعوام في خير ضراء ولا سراء يا رب العالمين. اللهم يا رب من علينا يا رب كل عام يا رب يا الله، اجعلنا من الذين يقفون يا رب كل عام بيت الله الحرام يا رب العالمين. يا رب اجعلنا من الذين يزورون بيت الله الحرام كل عام يا رب العالمين. اجعلنا من الذين يقفون أرض العرفة كل عام يا رب العالمين. يا رب يا الله يا مجيب الدعوات، تفضل علينا برحمتك الواسعة يا رب العالمين. من علينا برحمتك الواسعة الذين يقفون بيت الله الحرام كل عام يا رب العالمين. يا رب من علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. يسر لنا هذا السفر بلا تعب ولا مشقة يا رب العالمين. يا رب فإن تيسير الأمور عليك يسير. يا رب يسر ولا تعسر، يا رب يسر ولا تعسر. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم. ما شاء الله دعائي شيخ يا رب انه هاكبلو شيخ خينيا دوغلتو فنا غلتو مس جنة ان شاء الله تعالى. Akkasumatti egaa guyyaan har'aan tanaa akkuma beekamu daawwattoota inshallah guyyaan har'aan tana guyyaa nyaataa fi dhugaatii fi guyyaa gammachuuti. Nyaata dhugaatii jenna gaa nyaata dhugaatii garaa if guutullee osoo hin ta'in akka hin dogoggorre sheekotiin silaa nu bira jirti inshallah. Kallattumaan gama Sheekh Muhammad Tawfiq Dabarraa. Sheekh Muhammad Tawfiq inshallah mee namni muslimaa tokko akkamitti ciidee dabarsuu qaba? Nama islaamarraa iiddii akkamitti toltii yookaan namni islaamaa tokko akkamitti dabarsuu qaba? Iiddi tun maali, eessarraa dhuftee fi akkasumatti inshallah dhaamsa waa'ee iidaati wal qabatu xiqqishoo inshallah nu dabarsanii gama sagantaa itti tarkaanfannaa. فليتفضل مشكورا ومحجورا ان شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Daawwattoonni gartee asirraan TV nu daawwatanii fi warreen gartee sagaleen kan jedhamu bira geesse hundinuu baga gartee jala bultii yookiin iida Iid al-Adhaa bara akka hijiraatti 1443 isiniin gahe. Bakkuma jirtanitti iida kabajaa, ija gartee iida araarama, iida gammachuudha isinii fi maatii keessan hundaa waa ta'u isiniin jenna. Iida oguu jedhamu akka gartee shari'aa islaamaatti kam ilaalamaa, maaltu godhamuu qaba iida kana keessatti? Namni islaamaa ogaa iidii kun nama islaamaa qofaan qoftiidha moo namni biraatis iidanii godhamu akkami? Wanni namni islaamaa uummata biraa irraa gartee addatti wanni gartee iida kana keessa godhu qabu maali? Amantii islaamaa guutakkallee karaa rakkoon nama dhiibdi moo amantii islaamaa keessaas fushaa wanni jedhamu ni jirti, raahaa godhuun ni jirti? Oduma gartee daangaa shari'aan dabarre raahaa godhuun amantii islaamaa keessa ni jirti. Guutakkallee ibiddumaan nama sodaachisa moo gartee ibiddumaa qixaaxumaan nama sodaachisa moo lakkii daanuu daangaa daanguma islaamaa keessa bashannanni nima jira jechuu gartee asirraa baranna jechuudha. Ciida jechuun akka gartee lugaatti aada yacuudu jechuun irraa fuudhamee, aada yacuudu jechuun wanni takka deddeebi'uu jechuudha. Takraara waan takka deddeebi'uu irraa fuudhamee aada yacuudu jechuun waan takka irra deddeebi'ee dhufu jechuudha. Wanni hundinuu, amantiin hundinuu iida qabdi, guyyaa kabajuu qabdi, waan irra dhaabbattee kabajuu qabdi. Takka guyyaa dhalootaa kabajji yookiin gartee guyyaa itti waa gabbartu kabajji. Namayyuu waan takka ta deebitee amata irraa haa taatu, wanni sun baatii irraa haa taatu, waan ka takka ka deddeebi'ee dhufu tokko kabajan kabajan kabajee guyyaa ayyaana jedhamu jechuudha. Uummanni islaamaatis isa irraa guyyaa addaa qaban jechuudha. Kan isaan uummata kaafiraa biraarraa yookiin uummattoota biraa addaarraa yookiin uummata mushrikoota addaarraa kan isaan kabajan irraa adda isaan godhu namni islaamaa guyyaa sadii rabbiin godheef jechuudha. Guyyaan lama haamataatii, tokko immoo torbaanii rabbiin nu kan nama islaamaatiif. Guyyaan lamaffaa kun guyyaan amataa kuni gartee guyyaa Iid al-Adhaa kanaa fi yookiin guyyaa Iid Adhaa yookiin Iid Arafaa jechuudha akka beekamu uummata keenya biratti. Kun Idul Fitriidha, guyyaa Ramadaana madaa irraa ka torbaanii immoo guyyaa Iida Jum'aadhaati. Namni islaamaa kan inni qabu iida inni qabu guyyaa inni bashannanu oduu daangaa islaamaan tarkaanfannetti, guyyaa inni gartee maatii isaa gammachiisee mataa isaatiif illee gammadaa daangaa islaamaa eeggataa gammadummaan kunuu ibaadaa kataatu jechuudha. Gammadummaan kunuu raahuma godhuun kunuu ibaadaa katti taatu. Guyyaa sadeen kan rabbiin nu godhe jechuudha. San keessa guyyaan irraan tanaa kuni guyyaa Iidul Adhaa sanii. Iidul Adhaan kuni gartee maali inni gartee maan tana duraan nabiyyiin gaafa gartee alayhi salaatu wassalaam gaafa Madiinatti godaanu ummata warra ansaaraa kana gartee warra Madiinaa kana isaanii gartee guyyaa kabaju, guyyaa wahii tokko kabaju, guyyaa wahii tokko ulfeessu arge. Maali guyyaa isin kabajan kun jennaan, guyyaa kanaa kanaa bar guyyaan guyyaa kanaati gartee kanaaf akkana guyyaa kanaa kabajna jennaan, kana dhiisaa, rabbiin kanarraa kan irra caalu rabbi bakka isinii buusee jeeni. Guyyaan rabbiin bakka isinii buusee gartee guyyaa Iidal Adhaatii fi Iida Fixrii kana bakka isinii buuse. Guyyaa dur gartee guyyaa abbootiin keessan itti injifatuudhaaf ayyaaneffattan san dhiisaa, guyyaa rabbiin irra caalaa san irra Akkuma sani gammaddanii gammachuu mul'iftanii odoo daangaa rabbiin tarkaanfanne. Haa keessatti immoo ibaadaa rabbii zakkaruun keessa jirtu, rabbii galateeffatuun keessa jirtu, gammachuma san keessattuu gammachuun gammadummaan kunuu ibaadaadha. Sawaaba itti argattan rabbiin irra caalaa قد أبدلكم الله خيرا منهما jee karra caalu rabbiin bakka isinii buusee jira. يوم الفطر يوم الأضحى rabbiin bakka isinii buusee jira jee jechuudha nabiyyiin. Achirraa maali gartee namni hundinuu ni qaba jechuudha. Namni hundinuu waan gartee warra kufrii haa ta'u, shirkii haa ta'u, waan takka kabajuu qaba, waan takka guyyaa tokko itti bashannanuu qaba, waan daangaa isaan eeggatin, daangaa islaamaan eeggatin jechuudha. Shari'aan maal nu goote? Kar daangaa islaamaa eeggatu haa keessatti gammannee bashannannee maatii keenya gammachiifnee nyaannee dhuynee baxaraan osoo hin taane daangaa islaamaa eeggachuudhaan sanuma keessattuu ka ibaadaa keessa goonu jechuudha. Kanaafuu gartee warra iiddi amatu irra deddeebi'ee bara hedduu hundaa warra iiddi godhu rabbi nu haa godhu. Ammallee warra gartee arafa dhaabbatullee rabbi nu haa godhu. Yeroo hedduu rabbiin arafan rabbi nu haa deebisu. Beeyti rabbii kabajaasa warra gartee dhaqinillee warra hawwii hundaa rabbi haa geessu. Biyya keenya kana warra gartee hajjaaja keenya kana qalbii cabee gartee barana biyya deebi'e kanallee rabbiin ni danda'a laaffisee fi haa geessu jaa. Furmaata biyya teenyaas rabbi furmaata waara rabbi haa fidu. Warra bakka san taa'ee uummata keenya kana gartee hajjiidha girdoo taa'ee jidduu taa'u kana rabbiin kararraa haa kaasu. Furmaata gartee waara furmaata wali dhaabbataa ka gartee nuu fi kaabaa kana jidduu wali banu rabbiin furmaata rabbi haa banu. Uummata guuta gartee uummata kaddamuuf achi taa'u rabbi haa kaa'u. Warra hawaasa islaamaa kaddamuuf taa'u rabbi bakka sana haa kaa'u. Warra uummata nyaachuuf achi taa'u rabbi kararraa haa kaasu. Rabbiin gartee iidan iida gammachuu rabbi nu haa godhu. Iida khayr rabbi nu haa godhu. Warra daangaa islaamaa eeggatee daangaa islaamaatiin bobbahee galu rabbi nu haa godhu. Warra gartee bara amatuu gartee deddeebi'ee bara baraan iida godhu rabbi nu haa godhu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ شيخ محمد توفيق إن شاء الله. Dhaamsa bareedaa fi kan akkaan namni waa irraa baratu dhaamanii jiran insha Allah. Asumaan daawwattoota keenya, dhaamsa sheekha keenya irraa waa hedduu akka barattan abdii qabna insha Allah. Akkasumatti egaa sagantaan teenya, sagantaan Ciidaa al-Adhaa kan waggaa 1443 akkuma itti fufetti jira. Nuraan fagaatinaa, nu wajjin turtii godhaa isiniin jecha insha Allah. Jidduudhaan kashif isin goona, amma jidduudhaan nashiidaa bareedduu takka, nashiidaa ajaa'ibaa tan ergamaa rabbi صلى الله عليه وسلم faarsitu, nashiidaa ergamaa rabbi صلى الله عليه وسلم faarsitu takka viidiyoodhaan daawwattanii shaa jettanii qalbii teessaniif qabbaneessanii walitti deebina insha Allah. Asmaanuun duratti osoo gama nashiidaa isin affeerree, abbaan nashiidaa tokko kana tokko obboleessa keenya bakka biraa jira, Munashid Fuad Ahmadi. Mee nashiidaa san Fuad, mata dureen isii maal jetti nashiidaa san? Bismillah. Baga isin hin geenye raanfatin. Inni irraanfadhu. Bismillah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baga guyyaa jaalatamaa fi kabajamaa guyyaa iidaa kanaan isin hunda isiniin gahe. Mata duree isii gaa atuu tuytee jirtaa bar. Waama seenaa rasuularraayi. Walaloo keessatti ta'uu jaamtummaan. Haa, keessatti liis isaan isaanuu daawwataniituma ifirraan balleessa. Tanuma tolfamte san daawwataniituma nutti as deebi'an. Yeroo wayyaa akkasii gaa, galatoomii. تمام إن شاء الله. Kallattumaan nashiidaa daawwadhaatii walitti deebina, gara nashiidaa isin dabarsina. السلام عليكم. Dukkana wallaalummaa san jaahiloota ifa tahee dhufe bar nabiyyi rahmaan, nageenya bal'ise haalli isa qajeelaan, habiibi rabbiiti filannu mawlaanaa. Icciitii galmee kiyyaa qabeenya guddaa, hawwiin koosii waliin ta'uudha jannata, jaalallee rabbi biraa kennaanaaf dhufe, sin yaadadhaa hoggu osoon hin ifanne. حبيبي سلواني خيتي رحمني سرها جيراتو لبنتو سن والأركو فيتي قمتشونا في الدخارة خدمناني. Yoom dhumaa waa'ee isaa dubbatee eenyutu xumura? Hin baduu. Yoomuun dagatamu seenaansaa yoo yaadannes maaltu nurraa irrata dhuguma. Rabbiinis jaalate filate haalasaa. Zaahiraan siif tahuu baannus fidaa kan kee sunnaateetiin jiranna hordofne karaa kee. Habiibi, salawaanni keetii rahmanni sirra jiraatu, lubbuun sin wal arkuu feeti, gammachuuna fidde karaa kee deemnaanii. Himeetu waan fitu bareedina keeti, amalli kee daran akka gubbaa keeti, watakka hin filtu fadhinnaa teetiifi lubbuuteetiif caala yaadda ummata keeti. Eenyu arkee beeka rakkoo akka isaa? Hundaa'uu dabarsan takka takkaan obsa. Jaalala Rabbiitiin qalbiin isaa guuta. Beela'us dheebotus Rabbi sabdata. Nu ajaje harami falalisa nu babaase mal hambise nu hime hundahu barsiise. Akkan kufne jecha Rabbii dhiifne bittatti dagateen beeku ummata isaa barsiisuu irratti. Ilaahi, olla sanuu godhe akhiraa addaan nun baasin, jannata keessatti sadaraa. Habiibi, salawaanni keetii rahmanni sirra jiraatu, lubbuun sin wal arkuu feeti, gammachuuna fidde karaa kee deemnaanii. Guyyaa iidaatti wal qabatee nashiidaan ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam akkam akka isin godhaa turte, akkam akka isinitti dhagamaa ture, inshallah ni hubanna. Kallattumaan amma erga nashiidaa isin affeerree kishifa isin goone booda ammas gama sheeka keenya Sheekh Sharafuddiinitti isin dabarsina. Sheekh Sharafuddiin, mee ilmiidhaaf waggaa hedduu, waggaa 30 ol biyya erga biyyaa baatanii ilmii hedduu keessa turtanii, haga turtan kana keessatti guyyaa iidaati wajji wal qabatee iida fakkeenya biyyatti akkamitti dabarsuu turtan, biyya baqaa keessatti akkamitti dabarsuu turtan, mudannoon babbareedduun tan namni waa irraa baratu, mudannoon isin mudatti hoo maali jireenya haga ammaa jiraatan kana keessatti jechuudha? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، قابلين كي إسلاما تي في عباد الرحمن غداوة جرتن جفتنو، بقى ربين إيدا ولي نوجي warra amatu inshallah akkanatti inni isaan irra deddeebi'u Rabbi nu haa godhuuti. Umurii teenyallee umurii barakaa Rabbi nu haa godhu. Ayyaga amata dhufu inshallah warra beeytallahi alharaam keessa hojjetaa Rabbi nu haa godhu kana. Yaa Rabbi, yaa Allah, Rabbi nurraa haa jijjiiru haala cufa, haala cufa gartee gaa kalakkoo inni hin beeknu sun cufaa'u, haala sun Rabbi nurraa haa jijjiiru. Akkasii gaa muuxannoon gaa nuti gaabaleessan kiyya, wallaahi dubbiin dheertuudha. Amata hanga Rabbiin umurii nu kanne kana keessa ijoollummaadhaan abbaan kiyya Rabbi rahmata haa godhuu fi ummaa tiyyallee Rabbi rahmata isaanii haa godhu, walumaanuu ijoollummaanii nuti warra baadiyyaati. Akkasitti gaa quraanaaf quraanaaf si kanninaan jee abbaan kiyya rahmatullahi alayhi. Ati quraanaaf si kanninaan jee. Jannatatti Rabbi isaan irra baafachiise. Quraanaaf si kanne jechuun isaanii sun hedduu hedduu natti dhaga'amte. Dhugumatti gaan anillee warra quraanaa sun Rabbi naa godhuuti. Namni ilmoo isaa quraanaa kana jechuun sun hedduu gaarii wallaahi. Baadiyyaa sun keessa akkana akaafni Rabbi na godhee akaafaas jalaa Rabbi na baase sababa isaan quraana. Ani wallaahi gizee jiru. Sababa isaan akaafni Wallaahi nama- subhaanallah subhaanallah wallaahi rahmatullahi Wallaahi alayhi. rahmatullahi. Diiniif si kan nadhee diinuma baradhuu naan jeeti. Akkaan akaafni akaafaa sun jalaa na baase. Akkasitti alhamdulillah egaa biyya Rabbii tana keessa sababa diina islaamaa kana barbaaduudhaan diina islaamaa egaa biyya teenya keessa nu beeytaniiti akkaataa itti barbaadan yaa aboo subhaanallah Rabbiin kaa haala sunillee Rabbi haa jijjiiru jenneetuma du'aa goona baadiyyaa keessa deema namaa Rabbi sodaatu subhaanallah yaa idaatti waliin dhufne wajjin kana duwwaa gaa ajaa'ibaa malee isiin itti baafte kalan deebitaa nyaata bismillah jeetu warraa kaa gisee jiru. Beekata akkasittiin. Ii akka inni nyaata hin nyaanne bakka akkatti nyaatarra dhorku deemti yoo sin galee jiru. Yaa wallahi guyyaa osoo iidaa teenyu wallahi gurbaan kun waan akkanaa yaa akkanaatti rakkina guddaa keessaan jira waan nyaadhu qabu qaaraa ofirraa bakka biraa yoo naa jijjiira malee. Akkasitti duba shahidii akkasumas qaaraa bakka biraa barbaadanii fi bakka biraa baasanii. Waan akkana dallee wayita subhaanallah namni hogguunii fi biyya namaa kana keessa deddeemu waan adda addaatiin namarra dhufa. Akkasii wanni kanaa kanallee ni jira namni hogguunii fi darasummaa deemu waan ajaa'ibaa waan ajaa'ibaa arka. Subhaanallah waan akkasii illee Rabbi nu garsiise ammoo kana keessa beektaa kana keessa keessa ni jira. Wallahi hawwaati mana isaanii dhayxe. Anfaan alhamdulillah Rabbiin waan inni wal ilma miskiinaa ta'eef jecha abbaan kiyyaas miskiina rahmatullahi alayhi warra baadiyyaati. Waan isaan akkas ta'aniif jecha wallee warri qaaraa kan hin harkadhe warra miskiina bareedaa tokko warra qalbiin isaanii bal'ooti guna dhaqee nyaataaf dhaqee nyaata illee numaa dhufanii naan jedhi bakkuma ati jirtu siif hinna. Akkuma ati jirtu siif hinna naan jedhanii yaa naa fidu ture yaa subhaanallah namittiin ani qaaraa irraa baafadhe sun aboon numa jirtiin isaa rabbi umrii siin warra rabbi haa godhu kaa warra baadiyyaa taane silkiin illee hin jirtu waan akkasii sun jira silaa gaa dawwalee illee ni gaafadha. Warra baadiyyaatti warra waan qabnu silkiinis hin jirtu akkasi baadiyyaa fagoo takka akkasitti waa hoggoonii fi nyaata kana gisee fidde maasha Allah nyaata wayyaa fiddi namni na hojjiru illee ni nyaata. Innaa subhaanallah isiin nama nagaa ta'u nyaata naa fiddu wallahi nama sadii fa'aa wajji nyaannu. Kabira bakka tokkotu wanni dha beetee rakkina. Akkasi gaa namni islaamaa kun akkanaatti illee ni jira warri jannataa. Okay, sheekha keenya galatoomii mudannoo babbareedaa fi dhaamsa babbareedaa nu dhaamanii jiran inshallah. Kallattumaan gaa shabaaba keenyaaf shamarran keenya akkasumatti warroonni miidiyaa Ibaadurrahmaan guyyaa iidaa kana daawwachaa jirtan hundi keessan iidii keessan isin haa bareedu jechaa inshallah. Jiddumaan ammas gaafiif deebii ajaa'ibaa qabna. Akkasii mishi Sheekh Fuwaad. Sheekh Fuwaad gaafiif deebii ajaa'ibaa qaba. Gaafiif deebii kana hawaasa magaalarra jiran hawaasa magaalarra khidmaa uummataatiif dhaabbatan irra deemeet gaafiif deebii isaanii hojii taasisee jira. Gaafiif deebii Ustaaz Fuwaad yookaan Munashid Fuwaad uummataa hojii taasisa kana daawwadhaatiitii walitti deebinaa. Hamma sittuu turtii bareeddu nu hojii godhaa isin jenna. Asalaamu alaikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee egaa baga guyyaa har'aa kanaan si ga'e guyyaa iidaati. Walumaan baga ittiin nu ga'e. Maqaan kee eenyu egaa daawwattoonni keenya akka baraniif maqaa kee nuti. Maqaan kiyya Diinoo Umar Ahmad naan jedhama. Maqaan kiyyaa Khaalid Khalil naan jedhama. Duraan dursee mee daawwattoota keenyaaf maqaa kee guutuu nuuf ibsime. Maqaan kiyya Habiib Ahmad jedhama. Bakka itti walumaan nu ga'e obboleeyyan keenya musliimaa hundaanuu. Ayyee maqaa kee nuuf ibsime. Maqaan kee eenyu? Najjaash Adam Abdullahi jedhama. Baga walumaan ittiin nu ga'e. Mee maqaa kee daawwattootaaf nu ibsi duraan. Maqaan kiyyaa Nuuraddiin Osmaan jedhama. Duraan dursee egaa guyyaa iidaa guyyaa kabajamaa fi jaalatamaa kanaan baga itti si ga'e obboleessa. Walumaan nu baga nu ga'e. Mee maqaan kee eenyu? Maqaa kee guutuu himuu dandeessa? Maqaan kiyya Ibsaa Hussein Muhammad jedhama. Maqaan kiyya Muhammad Ismail Ali jedhama. Keenya qeebaltee deemsaa nu kan nuuf asin nu argamu hedduu galatoomi. Gaafii sadiin sii qaba. Gaafiin inni jalqabaa tapha waartiiti. Taan loqa afaan Oromoo hagam takka haga dandeettii afaan Oromoo qabdu si madaaluu fi inni kaan immoo gama biraatiin gaafii gama diiniin wal qabatte. Inshaallah tamiraa inni gala. Inshaallah yee bismillah. Mee duraan dursee nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e eenyu maqaan isaa? Nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e. Osoo hin dhalatin du'e eenyu? Eenyu inni? Nabiyyii kami? Osoo hin dhalatin du'e osoo hin dhalanne hoo nabiyyi eessatti ta'e? Ni qaba deebisaa qaba. Eenyu inni? Nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e. Osoo hin dhalatin du'e. Du'e gaa. Maqaa isaa du'ullee gaa maqaan namaa kun hin badu beektaa? Nama jira. Nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e. Ka osoo hin dhalatin du'e. Nabiyyiidha inni. Hin jiru yoo jiraate waa Adam. Ni Adam. Allahu Akbar. Maasha Allah deebistee jirta. Allahu Akbar. Maal jette? Nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e. Ni hin dhalanne isaa dhufe inni. Osoo hin dhalatin du'e. Osoo hin dhalatin? Nabiyyi osoo hin dhalatin du'e. Ha osoo hin dhalatin akkamitti du'aa horee ni hin dhalanne inni. Dandeettii Rabbiitii mi kun? Numa jira gaa dhugaa gaafiin numa jirti deebisaan numa qabdi. Allahumma salli ala Muhammad. Nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e. Hin agarre gaa jannataa keessatti hafee malee hin dhageenye Nabi Adam. Nabi Adami. Nabi Adami Allahu Akbar deebisteeti jirta. Nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e. Osoo hin dhalatin du'e. Akkan guutuu isaatiis beekuu baadhu nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e nabi. Nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e eenyu? Nan yaadadha yeesa hundi shannaa kenne. Inshaallah yaadadhuma fursaa sibiin kan rakkoo miti. Nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e Nabi Muusaa. Allahu Akbar hin harkanne. Hin harkanne yaali takka carraa takka sibiin kanna. Nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e. Hin dhalanne iyyuu isaan nabiyyii ta'e hin gaafi. Deebisaanuma qabdi. Nabiyyiin osoo hin dhalatin nabiyyii ta'e hin jiru. Hin jira. Ni jira. Ni jira ni jira. Yaali mee. Nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e. Mee yaadadhu. Nabiyyiidha. Osoo hin dhalatin du'e. Nabiyyi Rabbiiti. Osoo hin dhalatin du'e. Nabi Aadam kaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yeroo dheertuu fudhatee itti yaadee xiinxalee nu deebise. Maashaallah. Allahu Akbar. Rasuulli alayhi salaatu wassalaami gaafa gama samii kana ol bahanii samii torbaffa irratti nabiyyi kam arkan? Wallahi natti ulfaate kam inni kun. Mee yaali yaali. Natti ulfaatanii. Maqaa nabiyyoota illee nu dhoyte. Eenyu wal argee? Yaali mee. Awwan natti ulfaate isa kana irra naa kutti. Jettee irra dabarru? Irra naa dabarru. Inshaallah ayyee waan rakkoo miti. Rasuulli alayhi salaatu wassalaami karaa samii kana yeroo ol bahani samii torbaffa irratti eenyu arkatan? Eenyu wajji wal qunnaman? Nabi Musaadha. Na hin arkanne. Ibraahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ibraahim. Harkateetu jirta. Maashaallah. Nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e. Nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e. Deebii qabdii beeki garuu. Mee yaadi. Nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e ni jira? Hin jiru. Ni jira. Ay akkamitti? Nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e. Du'e. Muujizaa Rabbi irraa eegaa beekta. Dandeettii Rabbiiti. Rabbiin godhuu hin danda'u. Gara tana Rabbuun ta'uu godhe malee hin dhageenye gaa. Eh? Hin dhageenye. Tana dura hin dhageenye? Hin dhageenye. Mee yaali yaali. Deebisaan numa qabdi. Nabii Iisaadha? Laa. Nabii Iisaan gaa. Dhalateetti hin du'ee gaa ni deebi'e ammas garuu hin beekan. Hin dhageenye. Wallaahi. Wallaahi. Jettee hayyee gaa gaafii jalqabaa hin arganne. Nabiyyoota keessaa nabiyyoota keessaa nabiyyiin osoo hin dhalatin du'e maqaan isaa eenyu? Nabi Adam. Allahu akbar Allahu akbar. Argattee jirta moo? Tajaajila guuttee akka malee daddafteen deebisee yaadee ture. Nabi Adam. Okay. Gaafiin itti aanu ta afaan Oromootii wajji wal qabateetiin si gaafata. Biiziin ta'e gisee hedduu namni keenya Ingiliffaadha jechi kuni. Biiziin ta'ee jaa. Garuu jecha afaan Oromootii miti. Osuma afaan Oromoo haasawuu jiruuti jecha kana jidduun darbate. Egaa jecha kana nuti afaan Oromootti hin qabnu. Maali? Biiziin ta'e jechuun maal jechuudha? Afaan Oromooti biizii jechuun. Inni Ingilizeenyaa Afaan qabdu Oromoon busy hin qabdu. Oromoon busy hin qabdu. Hin qabnuun? Hin qabnu. Akkamii bu'aa afaan keenya irruu yoo jirtaa? Nuti yoo ta'es hojiidhaan qabamneedha malee busydhaan jedhamu gaa. Egaa hojii hin qabamne yaadni isaa kana akka yaadaati kun. Garuu jechisaa hiikkaan jecha busyn ta'e namni tokko fakkeenyaaf amma busyn ture bar yookaan busyn ta'e kana gisee jiru. Busy sanaa gamas yaad dhufe gaa. Afaan Oromootti. Hayyee tana irra dabarra. Hin harkanne gaa. Busy jechuun gaa yeroon qabudha karaa gabaabaan. Hin harkanne. Inshaallah egaa. Busyn ta'e tanaa fi mashkuulan ta'e kana. Afaan Arabiiti gaa mashkuulaan. Tana numa dhageenye. Oromoon dalagaan hin qabamelle numa jetti. Jecha kana hiikkaa isaa. Jecha kana. Afaan Oromootti hiikkaa hin qabdu wanti sun. Hin qabdu afaan Oromoo irruudha. Irru irru. Irru. Ni qaba ni qaba. Hin dhageenyu silaa qabaatte. Biyya ambatti hin dhageenyu kan baa kana hin dhageenyu. Malee deebisaan numa jirti. Nama keenya irra hedduu nama keenyaatu hin beekne keessaafuu loqoda Harargee jira. Hayyee biyya sii kanne. Biyya sii kanne. Hayyee gaa. Hiikkaan busyn ta'ee kun maal jechuun mee? Busy ta'e jechuun hojiidhaan. La hiikkaa isaa. La yaa ibsa ibsa isaa osoo hin tahin maal jechuu afaan Oromootti? Busy namni tokko gisee busyn ta'e jee maal fakkeenyaaf jeemee afaan Oromootti Dhimma saniif hayyamamaa miti. La hin harkanne mee? Mee yaali? Busy tahee yoo jedhe namni kun waan sana jechuudha raawwachuuf qophii miti jechuudha. Dhugaa yaadni isaa yaada kana ibsuu barbaade garuu akka jechatti jecha qaba. Akkasii mire isaanuu busyn ta'e gisee jaan bar wayi ibsuu barbaadan waan ibsu jiran san jecha busy kanaan ibsan nuti yoo waan ibsuu yeroo mashaakila taane afaan Oromootti jechi kun jecha qaba hiikkaa qaba maal jechuudha mee? Busy tahee jira yoo jedhe namni tokko yeroo hin qabu yookaan boqonnaa hin qabu. Jecha qaba laali yaali hin harkanne malee hiikkaa busyn ta'ee san hin barbaade hiikkaa isaa. Busy tahee jira. Busyn ta'ee afaan Oromootti jecha isaa hiikkaa isaa. Wanti kun jecha qulqulluudhaan ibsuullee na dhiba. Ta'us busy ta'e namni tokko busy ta'e yoo jenne wanta wayiitiin rakkatee jira yookaan ammoo wanta wayiitu isa harka jira. Maashaallah khalaas hin harkanne sumarraan dabra silaan amma hiikkaa isaa directly hin barbaade. Busyn ta'e jechuun amma niin dadhabees ni taate. Niin dadhabee xiqqoo dadhabbiin qabaa jechuunis ni taate. Hin harkanne yaa. Busydha. Itti dhiyaatu jirta. Hin fudhatu hin fudhadhu jechuu hin danda'u guuta guutuudha jechuudha. Hin harkanne mas yaali yaali itti dhiyaachuu jirta. Busydha yoo jette amma accept godhuu hin danda'u gartee waan kana fudhachuu hin danda'u. Karaa Ingiliffaa tacha qote inninis. Haya. Keessummeessuu hin danda'u. Si keessummeessuu hin danda'u busydha jechuun. Hayyee. Bakka Afaan hiikkaa isaatiin barbaade laala amma fakkeenya jechi busy jedhu jecha tokko akkasumatti afaan Oromootti illee ni qaba jechi kun jecha tokko keessaafuu jechi hiikkaan jecha kanaa loqoda Harargee kana faa bira loqonni isaa akkasuma fakkaata yoon dogongoruu baadhe. Mee yaali. Busydha jechuun amma an akka kiyya keessummeessuu hin danda'udha. Busy ta'e jechuun keessummeessuu hin dandeenye. Allahu akbar khalaas hayyuma maashaallah hin harkanne. Qabamee jira jechuudha. Qabamee jechuudha. Mee itti dhiyaattee jirta mee yaali yaali hin harkanne malee. Akkam jechuun qabameetiin jira yaani. Qabameetiin jira dhugaa deebisallee ni tahaafi garuu waan biraatti illee qabameetiin jira fayyadamuu ni dandeenya amma poolisiidhaan qabamtee ta'uu malaa si galtee karaa biraan namni sirraa hiikkachuu danda'a. Hiikkaa jecha kanaaf barbaanna. Hiikkaan busyn tahee. Busy ture. Maal itti Ani beeka? qabamee tana malee Haya. biraatti hiikkachuu hin beeku obboleessa kiyyaa. Hayyeen harkanne gaa gama gaa. Xiqqoo dalagarra ture jechuudha. Yaalime. Busyn ta'e jechuun. Keessaafuu jechi kun akkaan dhageetti gaa loqoda afaan toora Harargee kana jira. Loqonni isaa. Busyn ta'e. An busy wanti ta'e sanatti hin beeku. Mee yaali. Hin beeku an busy itti hin beeku. Hayyee gaa hin harkanne gaafii lama daatilleedha. Niin heewwasame jechuudha afaan Oromootti. Akkamitti? Fakkeenyaaf naannoo teenya naannoo baadiyyaan dhaladhetti yookaan immoo akka Harargetti namni luka sirrii beeku jechuudha. Warri hayyoonni afaanii hogguu kaane baadiyyaa namni tokko sun dhufa namni afaan afaan bareedaan afaan dhugaadhaa jechuudha baadiyyaa keessa jira. Jechi afaan Oromoodhaa hundeen jechaa jechuudha. Nin hee nin nin heewasame jechuuni fakkeenyaaf namni tokko nama bakka takka dhuftama fakkeenyaaf ati. Aboo maaliif akkatti bara gaafa akkas ilaaleen ture akkanatti waan akkanaatiin heewasameeti waan akkanaatiin akkana ta'e namaatu du'ee takka roobaatu guddatee heewasamee oomisha alaa galchuu jirra waan akkas akkas jettee deebiste. Heewasama jechuun waan takkaan qabamu jechuudhaati. Waan saniin qabamteetti waan takka dalaguu dadhabde. Kanaafuu maal taata biizii jechuun takka jaalaan qabamta takka ammoo hawaasummaadhaan qabamta takka wayiin qabamta. Kanaaf heewasii jechuun akkasi. Amma jecha biraa jira. Nin sokokkole nan sokokkolsiisin. Nan jajjarsin jechuudha kun. Nin sokokkolee maali? Nan jarjarsin. Amma warri garii biizii biizii jedhamu kuni nin sokokkolee jechuudha. Nan dhiphisin. Sokokkolee irra jira warra jiru jira. Sokokkoleen bara fakkeenyaaf nama liqii irraa qabu fa'aa nan jajjarsin jechuudha. Nan Akkas jechuudha. jarjarsin. Nan afarsin jechuudha akka walumaa galatti. Nan afarsin jechuudha. Nan ariifachiisin, nan jarjarsin, nan dhiphisin daddaftee natti deddeebite jechuudha. Okay, okay. Jazakallahu khairan. Hin arganne egaa gama gaafii sadaffaatti achi dabarra. Gaafiin sadaffaa wanti gatii malee argatu kan nama biratti haalaan qaalii kan nama hunda biratti wal qixa maal inni? Kan nama hunda biratti wal qixa garuu akka hin qaalii garuu maallaqa malee argatu. Jaalala. Allahu akbar maasha Allah Allahu akbar deebisteeti jirta. Gatii malee. Gatii malees. Jannata. Hin argan. Jannanni hay jannanni gatii maleedha yaa itti laffaatee hojii ajaa'ibaa barbaadaa. Gatii malee islaamummaadha. Islaamummaanis akkatti hin argamtu. Qaalii bar islaamummaan. Gaafii kan kee irra deebinaa ibsine. Irra deebinaa ibsine gaafii. Laal wanti gatii maleessa ta'e jechuun bittaa fi gurgurtaa keessa hin jirre. Nama hunda biratti qaalii garuu nama hunda biratti illee wal qixa. Inni san maali? Gatii maleessa inni nama hunda biratti wal qixa. Homaa toluma argatta. Toluma argatta. Bittii fi gurgurtaadhaan hin argattu. Rabbi kaa nama bira wal qixa hunda biratti wal qixa. Allahu akbar hin arganne. Hin arganne hin arganne. Kan nama hunda qaaliidha. Akkasuma nama hunda biratti illee wal qixa wanni kun. Maal inni? Ibaadaan. Allahu akbar hin arganne. Hin arganne yaali. Gatii maleessa? Gatii maleessa. Bittii gurgurtii keessa hin jiru. Maallaqaan maallaqa kishaa baastee waan bitattu. Garuu akkaan qaalii. Nama hunda biratti illee wal qixa. Yoo waan san argatte akkaan qaalii siif. Nama waan san qabutti. Nama hin qabne namni hin qabne yoo cina laalte gatii isaa ni beekta. Garuu bitii gurgurtii keessatti hin argattu. Ija. Ija. Allahu akbar hin arganne mallee. Hin arganne. Hin arganne. Gatii maleessa kun gatii maleessa nama hunda bira qaaliidha. Namni wanni bilaash kan nama hunda bira qaaliidha. Kun natti ulfaata wallaahi kana. Maashaallah yoo maa rakkoon qabu inshaallah yeroo biraa gaafii si gaafannura sadiin akka nu deebistu abdii guddaa qabna. Ee kana ka maallaqaan hin arganne kana bar yaalii yoo godhanii dadhabanis fayyaa akka taate ani ni beeka. Fayyaan tunis xiqqoo waliin ni deemti dhugaadha. Garuu yeroo takka takka maallaqa taajimti. Yoo maallaqa hin qabaanne sababa rabbiin nama fayyisa dhugaadha. Garuu rabbiin takka takka sababatti si hajamsiisa. Maallaqa si hajamsiisa taati. Mee yaalime ta biraati deebisan. Okay, deebisaan ishee ta biraati. Laale wanni Maallaqa hin argattu. Wanni qaaliin nama hunda bira jette saniif. Qaalii. Fakkeenyaaf fakkeenyaaf musliima bira wanni qaalii yoo ta'e salaata. Garuu nama hunda biratti miti haa kun amma nama. Nama hunda biratti miti saniif. Nama hunda biratti maallaqaan hin argattu. Waan san maallaqaan hin argattu. Maallaqaan hin argamu. Garuu yoo waan san argatte ati siif qaalii. Namni hundi waan san argate. Yaa namuu waan san qabaachuu fadha argachuu fadha. Namni hin qabne jechuudha. Maali isin? Tuni gaani fayyattiin beeka. Wallaahi dhiifama. Baay'ee umaa rakkoo miti. Ilmi rabbiiti gaa. Kun gatii malee isaa miti gaa gatii barbaachisaa ilmi rabbi argachuudhaaf laffaatii barbaachisaa. Dhugaadha garuu tun laffaatii barbaachisti gaa. Maallaqa gatii bitaa gurgurtaa keessa hin jirre nama nama biratti haalaan qaalii waa hundarra. Yoo namni waan sana argate argachuuf illee kan qabne hawwu maal isin? Amala amala. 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 Amalallee rabbi si qajeelcha tattaaffinillee ilmi namaa kun jijjiirachuu danda'a. Ta rabbiitis si kan numa jirti. Ta ilmi namaatis tattaaffin jijjiiratu numa jira. Tattaaffii feeti garuu jijjiirachuuf argachuuf. Atuu gaafin ta'e akkas ture. Gaafamni ta'e akkas ture. Ilaali. Nama biratti wal qixaa Nama hunda bira wal qixa. Egaa yoo Waa hundarra qaalii. Garuu bitaa gurgurtaan argachuu hin dandeessu. Waan waan bittaa biizinasa keessatti waan Hin jirtu laacha keessa saniin argachuu hin dandeessu. Maallaqaan argachuu hin dandeessu. Illee bittaa gurgurtaa illee hin dandeessu. Garuu argachuuf lafoo qabdi yookaan rabbi si kana beekta saniif hin jeetan alaa. Yookaan rabbi uumaa tolchee si bareechee. Gaafin ta'e. Gaafin tiyya ta nama hunda biratti haalaan qaalii namni hundi argachuuf hawwu qabaachuuf hawwu. Nama biratti nama hunda biratti qaalii namni hundi argachuuf hawwu. Gatii maleessa waan maallaqaan hin argamne jechuudha. Waan maallaqaan hin argamne. Jaartiidha. Jaartii jaartii warri baadiyyaatis dachii qotee warri magaalaatis ba'aatee jaartiin waan akkatti argamtu yaa. Wanni maallaqaan hin argamne hin jirtu. Hin jirtu. Gaaffii lammataatiin si gaafadha. Gaaffii lammataa akkaneeti. Wanti gatii maleessa ta'e hawaa hundarra qaalii kan nama hunda biratti wal qixa maali? Jaalala. Allahu akbar. Oh, maashaallah. Harkattee jirta? Wanni gatiin isaa takka ta'e. Wanni nama hunda bira wal qixa. Garuu akka nama hunda bira qaaliidha. Fayyaan hin taate tan salaata gaa. Ammallee hin arganne haa. Hai. Ilma namaa biratti ilma hariiroo ilma namaa kana jidduutti. Salaanni dhugaadha. Qaaliidha garuu asiif rabbi jidduudha. Garuu hariiroo ilma namaa kana jidduutti. Wanni maallaqaan maallaqaan osoo hin ta'in maallaqaan hin argamu. Garuu akkaan qaalii ilma namaa kana. Nama hunda biratti illee wal qixa garuu. Mee Aye, irra dabaramu kam? Fayyaa diidaan haadha diidaan wanni isin dabarsan duuba amma nageenya gaa. Aye galatoomii gaafii sadii keessaa takka deebiste. Anu arganne. Umri dheeradhu fayyaa gaarii guyyaa iidaa gammachuu siif haa ta'u. Haa ta'u. Ayya assalaamu alaikum warahmatullahi. Baga irra deebinee gaa guyyaa iidaa kanaan si gahe hedduu galatoomii nu wajjin turtii godhu. Hedduu galatoomaa. Ayya assalaamu alaikum warahmatullahi. Salaam warahmatullahi. Baga walumaanuu itti nu ga'e obboleeyyan keenya musliimaa ka biyya jiru ka biyya baqaa keessa jiru ka addunyaa guutuurra jiru hundaanuu baga guyyaa kabajamaa kanaan itti nu ga'een isin jiru fedha. Isinilleen gaafii akkana tana dhuftanii nu gaafachuu keessaniif galatoomaadha. Ammallee jabaadha itti fufaadha. Fuula dura nutillee nu kakaaftanii waan hundaa'u amantillee keessa seennee akka barannu of nu yaadachiisuu keessaniif hedduu takka galatoomaadha. Isiniinillee baga itti isiniin ga'een isin jiru fedha. Baga walumaanuu nu ga'e assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Gaafii deebii nu hojii gooteef hedduu galatoomi. Gaafii ajaa'ibaatti deebisaa bareeda nu deebisee ulfaadhu obboleessa keenya Muhammad Ismail Qaamucee. Daawwattoota keenya inshaallah hanga sagantaa biraatti walitti deebinutti هذا والله أعلى وأعلم صلى الله وسلم على سيدنا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله أكما ولين داوتنيتي sagantaa Munashid Fuad hawaasa wajjin taasisee gaafii deebii bareedaa akka ajaa'ibaati gaafii deebii gaa maal akka raawwattanii situ beeka inshaallah. Kallattumaan ammaan tana gama daa'ii keenya Sheekh Ibrahim achi dabarraa. Sheekh Ibrahim garee Ibaadurrahmaan keessatti sheekha keenya nama jabaadhaa fi akkasumatti nama dargaggeessa akka biyya kanatti ijaaraa jiru keessaa isa tokko. Achumaanuu obboleeyyan keenya warri miidiyaa Ibaadurrahmaan daawwachaa jirtan guyyaanis ciidaa ciida gammachuu itti jaalaa isin haa ta'u jechaa nyaadhaatii dhugaadhaa akkasumatti nu wajjin bashannanaa isin jennaa. Ibaadurrahmaan irraa garee Ibaadurrahmaan irraa sheekh keenya Sheekh Ibrahim shabaabaa fi shamarraniif dhaamsa qabaa akkasumaanuu baga isiniin ga'e isin jecha gama sheekhaati isin dabarsaa Sheekh Ibrahim falyatafaddal mashkuura mahjuura. Galatoomii. بسم الله الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. عيد مبارك. كل عام وأنتم بخير. عيد بركة عيد خيري. فقور وبون غاريمتي اسم معفو ربي أقوله. آمين آمين. أكاسي جاي أبوليين كيا Iida hogguu ja'an namni keenya akkitti faamee fi akkitti faamee rabbi irraa jecha rabbii kana yookaan immoo qajeelcha kana garagalchee itti fayyadame ittiin jechuudha itti godhaa jiruu fi kana kana waliin laalla jechuu, inshaallah. Inshaallah. Iiddi tuni akka silaa nama islaamatti iida rabbiin akkuma sheekan ja'an, beekaa yoo nama dura dubbate nama dubbii nama duraa fixa. Iida jechuun guyyaa gabrichi qalbii isaa itti if wayyeessu. Iida jechuun guyyaa ammallee gabrichi rabbii isaa keessatti qalbuma isaa if wayyeessuu tana keessatti ibaadaadha, ibaadaa isaa taatu jee sheeyni haase. Kanaaf obboleeyyan kee aan waanii shabaabaa fi shamarraniif dhaamu, iida jechuu tana akka nurraa iida tana iita bira nurraan jijjiirre jechumaan dabarsaaf hogguun jiru fedhu. Ummanni Yahudaa kuni guyyaa jaalalloo lamaanii Valentine's Day jedhaniiti guyyaa tokko qaban. Guyyaa san keessatti fedhii fi geggeeffatan. Guyyaa san keessatti muraada fi gahan. Guyyaa san keessatti waan silaa islaamaas ta'e, waan abbaa feete ta'e, yaani shaarii shaa'ira rabbiin gartee akkaan gabrootan saarraa jibboo agarsiisan. Immoo vaayirasni san suutumatti akkuma gartee ibidda qashaa wahii seenetti nullee seenee jira. Yoom nu seena guyyaan kuni, guyyaan isaanii san keenya kana nu fakkaatee yogguun jechuu fedhu. Guyyaa iidaa kana keessa jechuudha. Guyyaa iidaa kana akka itti beeknu, guyyaa gaafa elektiriikni illee hin jirre, gaafa ifaan hin jirre, teephii soonii shaarbii ni beektanii, shaarbii asirra kaatan san dhagaatti cabsatan. Guyyaa Dhagaa abbaa jaatti dhagaa abbaa jaa maallaqa kana shiling shilingii oli buusanii akka warra baadiyyaa gaa nuti beektaa baadiyyarraa magaalaa seenne akkuma isheen jee siigalee siigalee teephii kana itti cabsatanii edana eessatti akka taphatan, eenyu wajji akka taphatan, shanii shantamii tana gaa edana kurfeeffataa bulan jechuudha. Siigalee ka hinnaa hidhatus hinnaa hidhataa bulaa, kamartuu dhahatus torbee kana keessa akkaataa itti shaggooyyee kana dha'u jechuun manaas eessuma namaan loluu fi adeera namaan lolu jalaa illee akka itti fagaataa ture. Siistamii hedduu ture jechuudha. Kuni jechuun Valentine's Day haala hin beekamneen shaa'ira diin kana gara shaa'ira Yahuudatti deebifame jecha. Wanni san ammas xiqqaataa xiqqaataa dhufe. Ammoo maaltu jira? Teephii soonii cabsaturraa maaltu jira? Akkuma jirutti ta'ee teephiin memory tahee ammas ifaanis chaarjii waan akkasiitii jira. Ta teephii dhagaa waliin baafachuun hafteetuma. Amma dukriis moo maal jettaniin mana wanda sangaa mana farshoo kana fakkeeffatu waan biliclicee tana gaa. Ani ifaa kana na qabsiisuullee fedhu, ifaas akkana marsa wayii. Dim light kana. Dim light naa. Kana qabsiifatanii ifaa guddaa ni dhaamsatta. Eenyu biratti akka qamaatu, eenyu wajjin akka qamaatu, akkamitti akka qamaatu, iida tana akkamii akka dabarsitu. Gurbuma gizee iida ganama bahan mudawwarii fi imaamataa fi shaa je'ee, maashaa Allah, shaa'ira akka rabbii mul'isaa je'ee mul'iseetu galee maal agarta gama asrii kanatti. Hogguu gaa hoolaa beektaa biyya teenya sanitti waan qalanati maal jettaniin foon kana amata gaafa sangaan qaarree qaaree faadha nyaatanii akka magaalatti guyyaa jummaa Gaafa faadha. sangaa miilli cabee. Gaafa akka miilli cabee, gaafa akka waan adda addaa kana gaa hixaa faa qaluu jira. Magaalatti immoo guyyaa jimmataati malee wanni akkasii hin jirtu, akkuma gari rabbiin keessaa baasu uummata keenyallee asumaan. Eefa guyyaa kana asrii tanarraa eegalee hanga makriibatti waan kana su'aallatee waan je'e je'e caataroo isaa qabatee eessa dhaqa? Eessa dhaqa? Bakka imaammate, nama waliin imaammate san wajji dhaqaa jechuu, ifaanii dhaamsatan. Sii galee gurbummaan mudawwariin arraan tana hoolaa qalame kana dhahaa oole, Allahu akbar si jechaa si hojii jechaa oole, bakka kana bu'ee nagartu. Bakka kana bu'ee nagartu. Dur beektaa gurmuudhaan shaggooyyees ta'uu dhiitan, daansiis ta'uu dhiitan, waan akkasiiti bar. Telefoona namuutii qabaa itti banatee yookaan immoo waan takka godoo fedhu seennate gama makriibni achi dhiyaate kanatti achi buutee isaan agartu gurbaa kana. Haga boru galgalatti. Haga boru galgalatti. Iida guyyaa jaan kana nuti guyyaa 3 bara akka shari'a guyyaa 3. 6 guyyaa 6 iddi arafaa maaruufa guyyaa 6 sii galee. Biyya keenya guyyaa 6. Taasifamnaa Guyyaa guyyaa jaan 3. kana yaani achi buutee isaa maatii waliin illee, hiriyaa waliin illee, nama akka harakaa ta'u isa jala waa qotu hin argu sii galee. Guyyaa 6 booda namuu boollas jiru walitti as bahaa jechuudha, akkasitti argina. Sii galee guyyaa jahan kana keessa ammas namnummaan duraan salaatu, namnummaan ati salaatatti irra isa beektu hin salaatu. Wal asrii yoom irraa dhiisanii beektaa? Dirree iida salaatee dhufe, zuurii hoolaa qalamee, ganda abaluutii, ganda adeera maarreetii waa qalaa, ganduma dur mawludaa waa qaluu qala malee amma namoollee waan qalu, ganduma akka wayyaa qabuutii gala. Kana hogguu dhee zuuriin salaatu, osoo kanarra naanna'u asriis hin salaatu. Makriibni siraa wayii as jalaa qabaa goda seene seenee. Guyyaan jahan kun ibaadaas hin qabu, guyyaan jahan kun Allahu akbariis hin qabu, guyyaan jahan kun ammas kan munkaraataa qofa. Kan munkaraataa qofa. Teephii duraan waloodhaan banatan kopha banata. Sii galee shaggooyyee intala takkittii jaha shanii walitti buufataa turan san ammas takkittii qabee godaan seennata, amrii biraatii umma hammaatti umir. Ammata duriin daree umma hammaatti. Waan akkasii san maaliin jechuu barbaade, namni islaamaa ummata biraa keessaan adda ta'uu qaba. Amantaan islaamaa akkuma amantaa biraatitti adda. Fakkeenyaaf, amantaa teenya yoo fudhatte, jalaabiiba uffadhaa jaa kitaabni, dhalaan teenya ni uffatti. Sii galee areeda magarsaa ja'a, areeda ni magarsiti. Kofoo gabaabsaa ja'a, kofoo ni gabaabsiti. Masgiida salaataa ja'a, masgiida ni salaatan. Ummanni keenya jechuu, ummanni islaamaa akkanaan beekama. Garuu amantaa biraa yoo kalaallu taate, kitaabni isaanii salaataas ni ja'a. Uffadhaas shaffanadhaas ni ja'a. Dhalaa fi dhiirtii walitti illee laaqiminaa ni ja'a. Munkaraata waan hin taane illee guyyaa ayyaana isaanii guyyaa 280 qaban kana keessatti illee munkaraata hin dalaginaa ni ja'a. Wanti kitaaba irra jiruu fi wanni ummanni kitaaba san akkuma sheekotiin isaanii kitaaba galabbaxanitti, sii galee, wanti ajajatti kan nama galabbaxanitti, ummanni illee waan achirraa lallabamuu fi waan kitaaba irra jiru dhiisee qullaa deemuu. Eenyu qullaa deeme hoo jette ni beekama. Eenyutu jalaabiiba uffanne ni beekama. Eenyutu waan akkas akkasii ni beekama. Nuti ummanni islaamaa ummata kanaan addatti taane, akka heenan nama keessaa mul'atu, akka heenatti iida teenyallee iida islaamaa godhu, akka heenatti gurbaan islaamaa guyyaa Valentine's Day jedhanii guyyaa jaalallee lamaanii akka jaansan akka nurraan goone, ani akka kiyyatti shabaaba islaamaatiif, shamarran islaamaatiif illee waan hin dhaamu, guyyaan kun guyyaa rabbiin keessa faarfamu. Guyyaa gizee hundaa'u rabbiin ni faarfama, garuu guyyaan kun akkaan rabbiin keessa na faarsaa guyyaa rabbiin jedhe, guyyaa kana keessatti akkaan munkaraata dalagaa jedhu, akka waan rabbiin jeetti, sii galee, akkaan bashannanaa tana keessa taakkuurra sii keenyaan dhudhumatti nun seeninaa jeetiin shamaaba keenya dhaama. Galatooma. جزاك الله خيرا، ما شاء الله عليك شيخ ابراهيم. dhaamsa bareedaa shabaabaa fi shamarreen dhaamuni akkasumatti wantoota garaagaraa kaasanii jiran, insha Allah akka irraa hubattan abdii qabna. Kallattumaan amma agama abbaa jaarraa, durataa garee Ibaadurrahmaan kan namuu beetan, durataa garee Ibaadurrahmaan asin nu jidduutti argama. Mee dhumarratti abbaan jaarraa, miidiyaan kun maali? Miidiyaan Ibaadurrahmaan akkamitti hundaa'e, isarraa hundaa'e, akkasumatti maaliif hundaa'e waan jiru guyyaa iidaatti wal qabatee dhaamsa gabaabaa tokko daqiiqaa 2 caalle inshallah nu dabarsa. Kallattumaan gara isaanis dabarsa, فليتفضل. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dura isinii fi warra ummata islaamaa addunyaarra jiran hundaafuu bakka guyyaa kabajamaa kana isin gahe. Walumaa nu bakka gahe. Guyyaalleen guyyaa bashannanaa waan ta'eef hedduu badaa itti wanni godhuun feesu. Nuti akka garee Ibaadurrahmaanitti, Ibaadurrahmaan gaafuma dura wali dhufannu shabaabaa warra wali dhufe. Wanni wali dhufneef waan biraatii miti, daawwata fil nafsiyya. Dura nafsiyyaa irratti daawwaa godhuudha. Nama gartee if injifateettu gaafa nafsiyyaa tana injifatte waa dalaguu dandeessa. Kanaaf dura nafsiyyaa tana injifachuudha akkaataan itti walitti dhufne. Kanaaf jijjiiramuuf, yoo gaafa jijjiiramu barbaadde, kaleessa kan kee ilaaluu hin qabdu, borullee eeguu hin qabdu. Maaliif, kaleessa almost dabree jira, yoo achi garagaltee deemteef dura deemuu waan dandeenyeef, kaleessa yoo halaalu taate jijjiiramuu dandeessu. Maaliif, kaleessa tarii garbage keessa yookaan mana farshoo turuu dandeessaa, mana zinaa turuu dandeessaa. Kaleessa kan kee yoo halaalu taate jijjiiramuu dandeessu. Borullee immoo ni jijjiiramuu jettee waarantii si harka hin jirtu ta'u, boruu sana eeguu ta'u si galtee. Kanaaf jijjiiramuuf yeroon amma. Kanaaf wanni gartee waa guyyaallee guyyaa idaati. Ija tana immoo akka dabarsu ni jira. Inuu gandi ishee biraan faarree tana hoolaa jedhanii, biyyi teenya hoolaa qalallee hin jirtu, baadiyyaan keessaa dhufan. Hoolaan hundi qalallee hin jiru gisee darafa. Wanni nuti qalan qiinxaa galmaa immoo burree tokko beenya. Haala agabuu fa'aa bullee eeggataa turre. Wanni qalbiin eeggannu sani. Dur dur akkas akkas ture biyyi ganda keenya, qiinxaa kana gartee eenyutu eenyurra godha, qiinxaa jaartee eenyutu eenyurra gartee galmaa immoo kana buusaan beenya. Qaalamshii sharratti ilaalata gartee akkasitti godhaa turre. So kanaaf Wanni gartee jijjiiramuudhaaf kaleessa kan ilaaluu hin qabnu ammumaan tana gartee yeroo itti jijjiiraman amma waan ta'eef akkasitti godhuun nurraa eegama. Gara miidiyaatti hogga deebinee, miidiyaan agartee jiran, miidiyaalee jiran keessa miidiyaan islaamaa gahaadhaa miti. Baay'ina islaamaa agartee biyya keenya keessa jiruu fi miidiyaalee nuti qabnu gahaa miti. Akkasumas agartee miidiyaalee hundinuu haruma tokko qofarratti focus godhanii jirani. Multi dimension ammoo afaan Oromootiin multi dimension agartee hadalagu hin jiru, miidiyaan hin jiru. San nutis yoo xiqqaate xiqqaate akka shabaabatti qaawa tokko, uraa xiqqishoo takka ta agartee roga kana jirtu cufnee bira dabarraa tajaajila miidiyaa Ibaadurrahmaan kan agartee gadhaabne isin geenye booda hawaasaati, hawaasatti kanneen jira. Nuti shabaabni duubaa jirra, fuula dura alamaata jira. Hawaasni bal'aan ammoo nu bukkee nu moggaan agartee ajjabanii miidiyaa kana agartee akka galmaan gaan gabanumaan agartee akka dhaamsatti dhaammanna. Irra deebinee baga itti isin gahe. Guyyaa gaarii kana agartee warra amatiyyoo akkatti iida kana waliin iideessu rabbi nu haa godhu isin jaa. جزاك الله خيرا، جزاك الله. دقلتهم دام سبريدة دام قبل دام إن شاء الله تعالى. فؤاد، atis gama keetiin dhaamsa daawwattootaaf waan dabarsitu. Bismillah. Beekaa namuu roga qabuun qabsaa beekta. Ani haasofni kiyyallee nashiiduma. Yoo nashiidumaa feerifaa naan jettee naa wayya. Barna keessaa dubbattee. Gizee beektaa beekaan jiru dubbii si jalaa fixa. Dubbii haasa'anii fixanii. Abbaan jaarraatis gaa waa'ee miidiyaatis dubbateeti jira. Inshaallah yoo danda'amte nashiidumaa na Nashiidaan afeermee. بسم الله. السلام عليكم، السلام عليكم، تقبل الله منا ومنكم. السلام عليكم، السلام عليكم، تقبل الله منا ومنكم. الحمد لله nuuf dhufe inni guyyaan tokkummaan itti gammannu, alii fi ollaan waliin qabamne galata rabbiif shukrii galfannu, shukrii galfannu. Xiqqaa guddaanis dhiiraas dhalalleen seera shari'aa gunnee argamne, gunnee argamne salaata iidaaf. تقبل الله muslimni bahee منا ومنكم. Iddoo takkattis تقبل الله salaatii galee منا ومنكم. السلام عليكم، السلام عليكم، تقبل الله منا ومنكم. كنتي. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. ربي سر عجالة ودوشت فؤاد إن شاء الله. Ammallee rabbiin itti dabaluu, sagalee kan kee sagalee bareedaa kana إن شاء الله. Okay, kabajamtoota fi daawwattoota keenya, إن شاء الله تعالى akkuma amma haga ammaa daawwataa turtanitti sagantaan teenya sagantaa babbareedduu fi sagantaa gorsa qabdu, sagantaa hedduu waa irraa baratte wal duraa duubaan isin biraan gahaa turre. Kan haga ammaan tana isin biraan gahaa turre kana fakkaata. إن شاء الله تعالى qophiin keenya gaa miidiyaan keenya kan jalqabaate kun qophiini qophiilee garaagaraa, qophiilee akka daawaadha, kan fatwaadha, akkasumatti nashidaalee, qophiilee garaagaraa kan tajaajila hawaasaatiif fayyadu hundaa'u إن شاء الله kan isiniif dhiyeessu ta'a. Har'aaf immoo sagantaan keenya asirratti raawwatti. Ciida keessan ciida gammachuu, ciida jaalalaa, ciida tokkummaatii fi ciida bilisummaa isin haa ta'u. كل عام إردبنيه، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.